Kana Siyaasa jechuun dhiisi. Ani jiraachuun dhaggeeffadhu. barbaada. Amma Siyaasa dhiisi. Ani ani hin jira barbaadu sin dhaggeeffadhu siyaasa dhiisi. Siyaasa natti naasa'e. Ani kaayyoo qaba giiftii. Siyaasaan jira. Araat Ani kiiloo akkam masaraa wajjin mootummaa maaliif jettare? Amma jechuun kiyya sin gaida haasa. Ani hin barbaadu. Haasa'umaaf dhaggeeffannaa himu Oromoon ifii fuulaan amma sitti hima. Oromoon xalaata hedduu qabdi. Si galee miti amma immoo nuti hindii waliin qabsaa'uu hin dandeenyu. Dantaa isiiti garuu ka Oromoon isii waliin qabsaa'u maqaa kiyya yoo dhiiste laal. Maqaa kiyya maaliif akka namatti maaliif asirratti hin naqqasanne gisee 100 sanuu isii maaki maaki maa jechaa olti boo. Sitti in hafteetu bar. Maakii maakii An kun takkaa bar Oromoon no an takkaa Oromoon akka isiin na maqaa kiyya na yaamtu sanitti Oromoon na yaamne bar maal taateet akkasiin na yaamti garuu nagiyuma. Sitti in hafteetu bar maakiis laakii naan jette maakiin idila nyaadha jechuudha. Si argachuu isheetti maakiin laakii naa. Oromoon laal ta Itoophiyaa keessaatu nu dhibdee jirti amma gama Hindii deemuu hin dandeessu saniifuu kana booda akka maqaa kiyya hin yaamne godhi ishii. Haay yoo ta yoo yaamtes gisuma lamaa yaamtu gisee 100 hoo. De gisee isiin ni yaamti raanasii. Haay xiqqa na Garuu jaa. garuu edda isheen dhuftee baay'ee baay'ee garaa jabaatte maal akka ta'e hin beektu. Eenyu? Ani ani Sa'aatii achi waliin qaanfattu. ani ani achi ishee faana ani achi ishee faana siifan qabsaa ati asii. Oh. Guys doubleidha guys doubleidha guys doubleidha arras qaxaxamaa bula. Guys doubleidha lakki push godhaa. Makiina walloo dhufu kan bicaadha kan aranguadeedha. Makiina walloo dhufu kan bicaadha kan aranguadeedha. Abbaa feete jaaladhu amma naan oolu anna gaadheedha. Abbaa feete jaaladhu ani maanaan oolu anna gaadheedha. Makiina walloo dhufu kan bicaadha kan aranguadeedha. Makiina walloo dhufu kan bicaadha kan aranguadeedha. Abbaa feete jaaladhu amma naan oolu ani nagaadeedha. Abbaa feete jaaladhu manaan oolu ani nagaadeedha. Siifan sirbaa jira immoo miti ishii maaki. Ishii Teetiif sirbaa jirta an naggaadhiidha jechaa jirta bara. Eenyuuf? Maaliif sirbaa jirta? Ati naggaadheedhaa ni beeksista. Maali maaki akkas wal xammanne anaaf si? Chigiriin jiraa? Maal chiggiriin jira? Jettee jetteeti hindiin na arrabsiisuu eegalte ati. Silaa ni koofaltaa barsan gisee isiin na arrabsitu jechuudha. Wanna si ajaa'ibu akka nama ilkee qabutti. Akka maal qabutti? Akka nama ilkee qabutti koofalta san. Na gisee na arrabsitu jechuudha. An beekaan si dhiise malee jechuudha. Dhisi garuu si walii wanni hin jiru. Maakii hidhiin kee yeroo baay'ee. Girri girri girri. An bari sani miti gizee maqaa keenya himtu. Girri girriidha isiin girri girriidha hidhe isii haa garaggaruuti. Inshaa Allah haa garaggaramtu. Girri girri naan jetti. Siiti itti hime egaa. Siiti itti hime isiin girri girriidha. Isiinii jettee ilaalan. Laal gizee hunda waa'ee saba kiyya irratti ni iyya. Siiti itti hime eessaa beeyte isiin amma sila eessa beeyte siitutu girri girriidha jetteen afaan hindiidhaan jechuudha. Oromoon silaa miskiinni ta'anii silaalan waan ati jettu hin beekan waan ati na hamattus girri girriidha jettee itti himtus Oromoon gaa afaan hindii wayi dhageessi. Wayi Oromoo atiitu itti hime silaa nama biraatii miti. Sanifi si dhamadee baraan isiirraa dantaa qabu siitu itti hime. Siitu isiin girri girriidha jetteen. Okay, anaa si si moo'e ka'e dhaabbadhu mataan. Eh? Yesus. Mataan dhaabbadhu. Ara maakii wanti kun baay'isee kun booda sumaaf ba'aa ta'uu kooti. Mahanii nama godhaa jedhan mataan dhaabbachuun kun. Ka'e. Booda booda ofii miidhamta giiftii ko. Maal nama godha? Mahanii. Maali mahanii? Afaan maaliiti? Afaan Hindiiti? Miti Amaariffa mahaan attaaqi mahaan. Hin beekne, afaan Oromootti hiiki. Nama mucaa godhachuu hin dandeenye maal jedhama? Hayi shinaashi. Hayi mataan dhaabbadhu. Ofii miidhamtaa booda akkas nama godha. Kee Hmm? eenyu maqaan micoodha? Shivaanii. Shifaanii. Hayi shifaanii dhaabbadhu mataan. Hayi mataan dhaabbadhu mee. Maseena nama godha maakii koo. Mataadhaan dhaabbachuun booda siif idaansaa siif. No, anaaf maali? Kai. Hmm? Kai mataan dhaabbadhu. Lammaffaa. Warri dhiisi jettanii laali mana kana keessatti waan biraa taatan jechuudha. Lammaffaan ittiin rakkoo qabu. Shivaanii otoo taate amma ka'iitii dannasii itti qixaate. Ati gin mataadhaan dhaabbadhu. Maaltu na galcha? Ani girrigirriidha miti? Ani girrigirriidha akkas. Afaan Hindiitiidhaan girrigirrii naan jechaa turte. Saniifuu kai lafarra gangaladhu amma. Ani girrigirriidha. Otoo shivaanii taate ka'iitii naa dannasii sirba jaalalaa naa sirbi. Maaltu na galcha? Ani shifaanis si fakkaadha gisee na dhabdu. Waan hundumaa maaliif qabsoo goota? Bubuqqisii irra marsii maaliif goota? Ani amma ati koi maali Mataa. qabsoo irraa rakkoo qabda qabsoo qabsoo jechaan oni kai amma. Ayi mataadhaan dhaabbadhu gangaladhu minaamin. Maaliif yoo daajinnatiin gootu qixaatii? Wadaajinnitiin hin jiru amma kai. Yoo daajinnat paarkiin hoo jiraa? Sadaffaan ittiin. Kai. Sadaffaan ittiin. Sadaffaa eenyu maqaan miiciyyoo sanii? I love you so much, sin jaaladha. Sin jaaladhaa jeen afaan Ingiliffaatiin achi dhaabbadhuti ilaali. Hularratti rarra'itii si malee jiraachuu hin danda'u jeen. Akkas Oromoon hundi haa beektu. Kai Uummata koo sobu. kai lafaa. Uummata koo sobu. Maa Guys, sobda flower- maa sobdaa ati afaan kai kai Flowerii takka takka naa kenna. Kai ree maa sa'a gubda. Afaan Hindiitiini. Afaan Hindiitiin nuuf hiikaa jechuudha. Flowerii takka takka naa kenna. Gudii nutti dhufaa. Shabalaa boss. Boss. Buloo godhi. No, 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 Guys, flowerii takka takka naa kenna. Maaliif? Kai kai. Guys, flowerii takka takka naa kenna. Ja'a tafe. Kai gaa. Ish. Ja'a tafe guys, flowerii takka. Qoy Kai. Speed challenge naa dhumu maakinan cinqin nana saqaayyain. Ni harkanii miti xiyyaa wayiin dubbatu jira laalu jiranii miti hin harkanii maali Oromoon ija hin qabdu jaani. Kai. Ati Guys, eegis takka takka flowerii akka nama. shifaanitti yaadina. Kai. Kai lafarra. Guys, amma it's double. It's double, guys. Dhume. Shivaanii. Waraabbaddaa. Waraabbaddaa. Waraabbadhaa maali? Waraabbaddaati taa godhaa fi micoodha. Hin jedhu. Hin jedhu. Waraabbaddaa. Maaliif waraabbaddaa? Guys, double no. Amma Maali? double dha, guys. Wallaahi kee adabami. Kee adabami. Guys, Kee double adabami. dha. Amma double Haa dha. ilaalaa fi dhaggeeffattan agartanii miti hin adabamne okay ayyee. Guys, double dha. Double dha, guys. Guys, double dha. Push godhaa. Ni waraabbatu. Aboo tokkuma usii taa'e atis. Kai. Muna koo speed challenge dhume giftii. Qixaatii naa jijjiirin barbaadu hin jedhu. Waraabaa waraabaa jettaa? Ani Shifaani ishee moo bira shifaanii deemeen profile godhadhu. ishee Footoo bira kisiif duuba godhadhu. Ishee bira deemeen waa'ee kee maal akka jedhu hin argine ati. Ati garuu rakkoo hin qabu. Bara afaan Hindii xiqqishoollee taatu beektee mee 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 amma deema ati ati si arkeen jira. Konaadha Mee amma kosti kai ati nama beeku anaan gaafadhu. girri girri Afaan jedhe Ingiliziitiin iyyuu haasaan sanii ture miti. miti waa'ee kee. No, ati anaan girri girri jechisiista. Ana jedhee isatu isheetu jedhe miti. Jettee kofalta keessa isiin girri girri jettu. Stop hin jettuuni. Silaa maal beekta? Kai kai dhaabbadhu. Kai. Kai re. Nan kofalchiisin wallaahi wabillahi nan kofalchiisin kai. Ka'e I love you jeen bikka reefu deebitee san dhaqxee san achuma dhaqiitii deem. Deem bikka sanii deebi. Taphni kun haa dhumu, yoo dhume yoon si moo'e nanan xaaxxaa. Garuu waan akkanaan ta'u raachuu. Maaliif maaliif anis ni adabama atis ni adabamta. Moo'achuu kee maaliif beekte? Ka'ime anis ni adabama atis adabami hin jiru waan xaaxxa'uun. Ati maali nu axxaabbasuu barbaadde moo sheefaa? Ka'e adabame amma. Adabbii yoo lama ta'e lama adabamta laa si hime odoon hin hanxaaxxa jechuun hanxaaxxaamu. Kunoo hanxaaxxa. Wayaa rabbi waan xiqqishuma takkaan namooti. Hayyee. Hin jiru siifin adabama adabame. Maakii kanaan wal adabna. Maali maakii akka maaf akkas taata maakii qashtii lakkii. Hayyee. Kana booda garuu hanxaaxxa'uun jechi jaamu sun na bira hin hojjetu ishii. Maakii eddan guyyaa gaafa si baree kaasee waa'ee kee maaltu na dinqa beektaa? Hmm? Hidhii kee. Hii? Hidhii kee. Hidhii kee. Aawwa deemanii. Aawwa. Foon haadha koo Ka'ee adabamii. Ka'ee adabamii na adabama. hidhii kee argitee beektaa? Foon haadha kola akkas ilaa maakii ko ilaa maakii eessa deemtee? Hidhii kee argitee beektaa maakii? Nin deema dhugaa wallaahi nin deema amma kana booda. Maaliif? Natti Maalidha? machaan. Maaf sin tamachaan? Natti hin tolle. Maaf sitti hin tolle? Sitti maan jira miti moo? Natti maaliif himta natti hin himin? Argitee beektaa? Ani nin arka. Kunoo ee nin arka maaliif hin argine maal jechuu barbaaddeeti hoo? Akkas dhufee akkas akkas gadi bu'ee akkas deema. Maalidha kun? Dhiisi haa hoo dhiisi haa ta'u safuudhaan sin jedhe. Waan hundumtuu safuudha. Waan hundumtuu safuudha miti. Wala dannaquun iyyuu hin danda'amu. Dawwaliitiin haa dannaqi. Akka nama tokkotti maakii akkana hayyee galatoomii sin ja'a. Safuudha garuu galatoomii sin ja'a. Asirratti paablika irratti safu. Isa immoo silkiidhaan immoo maal wala dannaqaa baane miti moo? Wayyoo! Amma sin adabaa sin adabaa. Bakka keessaa naa ta'u itti. Waan akkasii. Haa ta'u jechuu barbaadee osoo hin ta'in akkasitti yaa jechuu barbaadeeti. Waan Ati akkasii. ajaa'iba qabda. Makiina walloo dhufu kan bicaadha kan arangoo adeedha. Makiinaan walloo dhufu kan bicaadha kan arangoo adeedha. Abbaa feete jaaladhu amma naan oolu an naggaadheedha. Guys filaaworii 26 maalidha irra tiktookii maal ta'e maa maraata bayyesuus. Maal ta'e maraatee hoo? Filaaworii 26 speed challengeif kenna. Guys push naa godhaa maaloo waan an qaxxa'u nan beekan. Push naa godhaa hundumti keessan filaaworii takka takka filaaworii takka takka hundumti keessan filaaworii takka takka filaaworii takka takka filaaworii takka takka filaaworii takka filaaworii takka. Yaa tokkummaa keenya maaluma ittaati immoo. Ayii kute. Maaki. Maali akkasitti fagag jette? Maa akkas bareedda? Ani hin jaaladhu wallaahi laaziim namni gisee akka naan jedhu. Maa akkas bareedda qaati? Sitti hin himne garuu ani sitti hin himne jiraachuu. Maal jettee? Hmm? Safuudhaa kunis. Ee. Hmm? Mm. Hmm? Hmm? Siin adabaa beeyte. Aboo hin danda'u gaanna cannaqee. Haasa'e maa ustaanii hin danda'u allaal hin danda'u haasa'e. Hinde an nama usee akka fixatti jiru kanan jaaladhu. Haasa'e Ilmoo meeqa akka qabaannu barbaaddaatti maaki? Rakka. Uu amma sin adaba. Wayii heeluyyee wayii bareeddi makiinaan. Heeluyyee galatoomi. Oo giiftii haarawaa dhufee amma narkee galatoomi bareeddu koo. Kai. Tokkoffaa akkam si godha? Sirban si sirbaa irratti tokko. No galatoomi. Galatoomi. Bonaadha koo sirba. Hin barbaadu. No, Sirba hin hindiin barbaadu. sirba Tokkoffaa hindiin si sirba. Maaliif sirba hindii naa sirbita? Yoo barbaadde guyyaa biraa maaliif sirba hindii naa sirbi jettee na qaxxaata miti moo? Har'a siyaasa ta'e amma amma siyaasa ta'e dur dur sirba hindii naa sirbee itti qixaati. Amma siyaasa ta'e miti sirbi hindii. Maaliif jedhamee gaafatamuu jammata? Amma barbaade hin barbaadu. Amma siyaasa ta'e miti sirbi hindii. Kee achi gubbarra kai lafa tokkoffaa lafarra gangaladhu. Eenyu maqaa miciyyoo sanii oguu kudhan yaami lafarra gangaladhu. Dhuftee si ana harkaa si hafuutu. Kai Lammaffaan lammaffaan akkuma reefu sanitti achirra baatee sirbitaa fi jechuudha maqaa isiitiin. Sadaffaa immoo mataan dhaabbatta. Miskiina jettan miskiina. तुमको हमी से चुरा लो दिल को कहीं तुम छुपा लो तुमको Maqaa isii keessa yaamaa Oromoon haa beektu. तुम शिवानी तुमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो शिवानी हम अकेले हो न जाए दूर तुमसे खो न जाए पासा हो गली से लगा लो तुमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपाओ हम अकेले हो न जाए दूर तुमसे हो न जाने पास आओ गली से लगा लो पास आओ गले से Heeluu Guys, sadiin ida'am. Miyaa koo my dear, welcome. Masii koo qashtii, thank you. Guys, amma doubleiidha, sadiin lamaan ida. Guys, doubleiidha. Irraa qaqqabna lakkii. Maalidha warri keenya qaxaqqaxamaan oolaa? Ni qaxaqqaxamta. Shifaani. Miyaa koo my dear. Thank you my miyaa my qashtii. Shivaanitti share naa godha. Heeluu. Hundumti keessan Yaasiin. Hundi hundumti keessan Shivaanitti share naa godha. Hundumti keessan. Wuuy! Isii mitiiti laal. Osoo isii waliin heddummaatanii dhufan na harkaa sin fuudhan. Shivaanitti share naa godha hundumti keessan. Maaf sirbiteef adabbii dhakaa barbaadeen sirbee? Sirbiif sirbifeeti. Nu axxaabbasuu barbaadde masalai. Egaa dhuma yoo warri na xaabbisuu barbaaddee masalai. Ati miskiina barmaaki. Heeluu koo situ Akkana maal jechaa hunda. na Gisee hunda ati miskiinaa maaliif naan jetta? Ati miskiina kaa. Akkamitti beekte? Nan beekee kaa. Akkamitti fakkeenyaaf? Ani nama argee waa'ee nama sanaa beeka. Akkas faana seenaa osoo hin ta'in guyyaa jalqabaa iyyuu argee nama sanaa beeka. Amma Shivaaniinis miskiina. Garuu bilxiidha isheen. Bareeda. Garuu isheen bilxiidha. Okay, an gawwaadha. Qabadhaa. Oromoo qabadhaa ammas. Araa Reefus akka girrigirri jennaan rabse. Siin bilxii. Okay, an gawwaadha. Ayyee gaa numaan jiru sila. Maakii maa Biyya dubbii baxabbaxa yoo mana akkasiin jedhan isiin. Maa xalaata na Isi godhatte. garuu isiin Inde garuu isiin bilxii dhageessite bikka duwwaa jira achi bira. Bikki duwwaa maakiin gawwaadha jechuudha. Maali daddabii si fakkaadha? Gisee na ilaaltu. እንዲህ ምንድን ነው እንደ ነገረኛ እንትን ማ ዱቢ በጠበጠ ቆይ Bikka duwwaan siif guutee baran. Kun siyaasa gooti waan hundumaa. Guys, push godha. Aboo amma siyaasaa miti, bikki duwwaan mana barnootaati. Wayini siyaasaa siyaasaa jira. Okay, ni adabamta ammas. Ee miskiina wallaahi. Kai. Guys, double tap, double tap hin gootanii miti. Arraan bineensa keessaa hin si adaba.